Mariin waliinii kudha jaffaa abbaa alangaa waliigalaa federaalaa fi qaamolee haqaa naannolee akkasumas bulchiinsa magaalota Finfinnee fi Dirree Dhawaa hirmaachisee magaalaa Bishooftuutti taa'amaa jira. Marichis mata duree olaantummaa seeraa mirkaneessuun sirna haqaa cimsuudhaaf oonnannee hojjennaa jedhuun gaggeeffamaa jira. Marii kanarrattis waraqaaleen qorannoo adda addaa dhiyaateera. Akka qorannoo kanaatti ji'oottan ja'an darban keessatti utubaa heera mootummaa kanneen ta'an misooma, nageenya, dimookiraasii fi mirga namummaa kabachiisuun adara heera mootummaatiin kenname milkeessuudhaaf hojjetameera. Kun ta'uu isaatiinis jijjiiramni akka biyyaatti eegalame gama dinagdee, dimookiraasii, hawaasummaa fi bulchiinsa gaariitiin fooyya'aa dhufeeraa jedhan abbaan alangaa waliigalaa federaalaa obbo Biraanuu Tsaggaayee naannolee hunda keessatti caasaan abbaa alangaa deebisanii ijaaruu fi qabinsi mirga namummaas fooyya'insaa dhufee fi akka fakkeenyaatti ka'aa jedhan obbo Biraanuun. Tokkoffaa naannoleen kanaan dura hojiin abbaa alangummaa kun iddoo adda addaatti bibittinnaa'ee qaamolee adda addaatiin hojjetamaa kan turedha. Kanarraa ka'uudhaan raawwii irratti rakkooleen adda addaa kan turanidha. Amma naannoo sadirraan kanaaf naannoleen hundi isaanii abbaa alangaa waliigalaa hundeessanii gurmaa'insa isaa ijaaruu isaanii fi hojii kana iddoo tokkotti walitti qabanii tajaajila kennuu jalqabuu isaanii qabiinsa mirga namaati irrattis bu'a qabeessummaa hojii irrattis gahee mataa isaa waan qabuuf kan akka cimina tokkotti ilaalla. Gama biraatiin gama hojiitiinis hogguu ilaallee hojiileen naannoo kanatti hojjetaman keessattuu qabiinsa mirga namaa wajjin wal qabateetu haala jiru kana wajjin hogguu ilaallu fooyya'insi tokko tokko rakkoon bal'aan irra hogguu jiraate fooyya'insi tokko tokko irra jiraachuusaa wanti namatti agarsiisu jira jechuudha. Garaagarummaa seera hiikuu irratti naannolee gidduutti mul'atu furuufisii xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru dubbataniiru. Seera tokkoon gaggeeffamna garuu raawwii irratti garaagarummaa jira jechuudha. Inni kun immoo dhiibbaa mirgaa irratti, haala himannaa irratti, haala qorannaa irratti, haala murteetti kennisuu irratti, lafarraa harkifachuu qulqullummaa irrattis rakkoo adda addaati jira. Gama biraatis olaantummaa seeras karaa guutuu ta'een iddoo hundatti mirkanaa'uu dhabuun qaamoleen kunis immoo qindoomanii keessattuu poolisiif abbaan alangaa qindoomanii waliin hojjechuu irrattis harcaatiiwwan tokko tokko ni jira. Isaan kana kallattii kaa'uudhaan kan fooyyessinu ta'a jechuudha. Daddabarsa meeshaalee waraanaa ittisuu irrattis labsiin qophaa'ee hojiitti galaa jira. Kunis yakka ittisuu keessatti gahee guddaa gumaachaa jedhani. Dhimmoota rakkoo ijoo ta'anii yeroo ammaa kana nu qoraasaa jiran kan akka meeshaa waraana seeraan ala irratti labsiin qophaa'ee jira. Akkasumas seera akkaataatti yakka itti ittisnu qajeelfamni qophaa'ee jira yookaan immoo istiraateejiin qophaa'ee jira. Isarratti mari'achuudhaan rakkoowwan amma asitti akka rakkootti kaasne kanaaf irree gumaacha waan ta'uuf guutummaan guutuutti rakkoon kun hin hiikkatarree gochuu baanne salphatee fooyya'insi isaa haala gaariitti dhufuu danda'a inni xamanna jechuudha. Jijjiirama akka biyyaatti eegalame itti fufsiisuu keessatti wal hubannaan akkanaa gahee cimaa akka qabu immoo kan dubbatan hirmaattota marichaati. Olaantummaa seeraa mirkaneessuun jijjiiramni barbaadame kun kan biyyis addunyaanis deeggaraa jirtu kun utubuudha jechuudha. Federaalum kaallabbatee sirraa caana. Abbaan alangaa waliigalaa federaalaa hojii hedduu waan qabuuf dhimmoonni yakka hordofuuf isaaf hin dandeessisne hedduutu jira. Kanarraa qoodachuun sirna haqaa qaqqabamaa taasisuuf ni hojjenna.